kabaja alaabaa marsaa 18ffaaf guutummaa biyyattii keessatti haala qabatamaa biyyi keenya amma keessa jirtu giddu galeessa godhachuun karaa miidhagaa fi duudhaa isaa eeggateen sirnoota garaagaraatiin akka kabajamus murteessee jira. Guyyaan alaabaa marsaa 18ffaa bara kanas baatiiwwan onkoloolessa seenee torbee calqabaa magaalli keenyas manneen maree aanaalee godina Shawaa Lixaa dabalatee magaalota lamaa fi aanaa 23 magaala Amboo dabalatee haala qabatamaa biyyaa fi naannoo keenyaa giddu galeessa godhachuun kabaja ayyaanichaa karaa guutuu ta'een manneen hojii mootummaa, manneen barnootaa, bulchiinsa gandootaa hunda keessatti qindeessummaa manneen mana maree magaala keenyaa fi manneen maree aanaalee sadarkaan jiran hunda keessatti kabajamaa jira. Kabaja guyyaa alaabaa bara kanaa kan adda isa taasisu biyyi keenya yeroo ol ka'iinsa ishee itti dhugeeffachuu yookaan mirkaneeffachuu calqabde meegaa piroojeektoota gurguddoo guddina diinagdee biyyaaf bu'uura ta'an biyya ashaaraa dhalootaa fi sabootaa, sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa kan ta'e hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa wayita itti xumurree lammiileen biyyattii miira gammachuu itti gonfatan keessatti kabajamuun isaa hadda isa taasisa. 2018 bara ol ka'iinsaati. Bara ol ka'iinsaa keessatti injifannoowwan gurguddaa Andabaalleeti guyyaa har'aa guyyaa alaabaa kan kabajaa jirru. Keessumaa hidha haaromsa guddichaa hirmaannaa lammiilee Itoophiyaa hundaan kan galmaan geenyee eebbisiisnee jiru. Akkasumas piroojeektoota gurguddoo waggoottan 5 itti aanan hojjetamuu fi badhaadhina hunda galeessa uummanni keenya barbaadu sana galmaan ga'uudhaaf kan itti hojjechaa jiru. Injifannoof jijjiiramaa fi milkaa'inoota gurguddoo keessa teenyee ayyaana kabajnu waan ta'eef ayyaanni guyyaa har'aa ayyaanni alaabaa kabajnu adda taasisa jechuudha. Beekamtu dhiigaaf lafee lammiilee isheetiin kan ijaaran alaabaa kabajaa ulfinaa akkasumas alaabaa tokkummaan uummatootaa keessatti calaqqisu, tokkummaan sabaaf sablammootaa keessatti calaqqisu, akkasumas uummanni keenya ol ka'iinsi isaa kan ittiin mul'atu, gootummaan isaa keessatti kan ittiin mul'atu waan ta'eef alaabaadhaaf kabaja addaatu mala jechuudha. Alaabaan dhiiga kooti, lafee goototaati, birmadummaa biyyittiiti. Alaabaa jechuun anaaf Itoophiyaadha. Alaabaa jechuun anaaf Oromiyaadha. Alaabaa jechuun anaaf sabaaf sablammoota. Sababni isaa alaabaan keenya eessumattuu Kooriyaa irraa kaasee aga Laabeeriyaa, aga Burundii, aga Sudaan, aga Sumaalee ol ka'ee dhaabbatu nuti honnee guddaa nuti dha. Maalin inni jedhu barachuu qabaataa. Ittaansee immoo kabaja alaabaadha qabu. Kabajni alaabaadha qabu ol ka'uu qaba. Ibsituu biyya tokkooti. Kanaaf immoo alaabaan akka eenyummaa kootii tokkootti nuuf ibsaa jechuudha. Dhiigaan kan dhufeedha. Alaabaan sim jedhee kan dhufe miti. Kabajanii baay'ee qabaafi jechuudha. Daa'imman waanuma nuti goonu kana nurraa ilaalanii fudhachuu qabu. Kabajuma nuti qabnuuf kana waanuma nuti numarraa ilaalanii tamaaru waan ta'eef daa'imman nu booda jiranis nurraa muuxannoo akka fudhatan barbaada.